Ijoollummaa afaan Oromoo barreessuu danda'an tana keessaa naa barreessanii turan. Oome dura laaleetiin jaane. Makiinaa sirra bahee tanaan jaan takkaan na aarse. Dhugaa Makiinaa rabbi sirra bahee waan akka komentii sanyii na aarse na gade wallaahi komentii baay'ee na barreeffamaa tasilaa nama aarsuu qabdu na aarsitu funyaan nama kana makiinaa sirra bahee tanaan jette sanyii na aarse agaarraan tanaa waan sanyii yaadatta. Okay, chaltu shaye zini bi tanna charra. Erga gafi te sen erga. Abshir zini bi charra wasa. Faizan, jiru te gesti guya na te kan gamat guya kami. Guyyaan hin gammade hedduudha garuu tokkumaan irraa himan. Oh yeah. Guyyaan ninjaan namni hedduun nan beeku garuu guyyaan nimoona kiyya dalee hin gammade. Haala Wow. namni hedduun nan beeku. Mashallah. Hedduu tas jira. Eeman, eeman illee dhufee jira. Amma eeman abbaa qorbeessa. Okay, gaafiin mana keessaa si baate nama meeqa jaalatte waggaa meeqa wajjin turte? Nama himee mi nam lama. Nama himtee jirte? Tokko jaalallee fi lafa duraati. Maaltu sitti dhagahame? Yeroo duraatiif biyyarraa yeroo deemuun nama jaalladhu wajjin adda bahee ture. Yaani hedduu nama dhukkubsa. Haala. Okay. Faayiza, hordoftoota kee keessa namni gaaffii jaalalaa seeraan si dhiyeesse ni jira. Ni jira. Deebisaan kee maal ture? Namaan amma wajjin jiru jechuudha. Namni sirriitti gaaffii jaalalaa naa dhiyeesse. Okay. Wow. Das ja. Faiza, dhiirri takka kaayiroo irraa ja. Kilooriksii ni dhugaa si jee garuu yoo ati dheeyte malee mucaan kun du'a irraa hin hafu. Garuu yoo ati dhaqoo fi baattee mucaan kun ni du'a. Taniifuu murtiin ta'e maali? Haaduu moo ni dheeytaaf? Kaayiroorraa. Kaayiroo irraa kilooriksii ni dhugaa mucaan kun lubbuun ni baati. Garuu yoo ati dheeyteef lubbuu isaa kana ni baasa. Asirraa Kaayiroo dhaquu amma inni jiru. Suudirraa kaayiroo dhaqu amma inni tu. Haaduu uboo jaalaa us falfala. Haaduu gaayii. Hayi. Aboo Laala manni. laala. Oromoo ta'ee duun qabu. Okay, ni deeytaaf. Fakkii. Yeah? Yoonii fi andaquun kiyya lubbuu isa baraareen hin dhaqa. Ayyee namni kaayiroo jirtan looriksii dhugaa dhaftu. Akka nettee na dirtee namni dhaabbata. Eefa biyyaa baate waggaa meeqa geessee jirti? Biyyaan baayoo keessa ammaan tana waggaa meeqa jiraachuu jirti? Egaan biyya raabee waggaa shanaffaa kiyya geetiin jira. Waggaa Guyyaa shan. inni irraa turne guyyaa irreecha namni irra dhume. Okay. Oh, amata shangee irrechi sun. Anyway, warra komitiitiif oguu takka. Carraa isiniif hin qannaa ni eegaa gaafiilee teessan ammaan kana miti. Dhumarratti isini godha. Gaafii teessan hangasu bika kuheeshin maarkii mallattoo gaafii isaniitti erguu ni dandeessanii. Garuu faayizaa xiqqisoo irraa ni godha gaafii teessan. Hedduu itti jabeessidha. Okay, faayitti mee mudannoo ati hin daganne yoomillee osoo imala irra jirtu si mudate keessaa takka. Kan nama gochistu yookiin kan nama kofalchistu yoo jiraatu.
waan himu hin taane na mudate garuu waan himu hin taane kisan jau yaa ni jiraan waan dhalaa mudatuu Okay. danda'u jechuu uffannaa cimaa waan akkasuma Ayo. Ana bela. Okay. Me faizan nama kemiti. Ofi reti, ofi psi. nama gaariidha akkas jau Chantu, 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 chantu. Oromo ti pegen dia ambil tidak tu. Okay. Ofi psi ga. ini jerami mal jakan tunggu yani bas Apa? nama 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 dafe yani nama dafe nama afis rifachu dando nama dafe titile nama tille arun Oh, dafte tunggu yaksa. hey Ya Rabbi, garu faizan dafe biolin itu nanasin. nama Ya Rabbi, biolin amma nanasin. ugafi Ayye. titun pun anggap Walah, tak nak keraju. Okay. Faizan, namu mati, walumah galiti, nama akam jalati. Nama sida jalat. Sida Eh? kisah jo. Mama. Apa arah mata sida itu? Nama akan jalat. Valida. Bayi nampi ya raba kasih tuan apa hari sani beberek jeca sida kisah jo. Yani nama nama dua beti wahid umbe ini nama warud dohes umbe ini nama gertemi nama sirri tuh. Kaifa ifa dim. Nama kasih jawab. Aha. Chal tumber eh lugati dafte arti singet yo. Dafte naring gurun. Okay. Nama nak. Faizan, okay, Faiza je cuma je cura. Je cetok kom, Faiza, maka Faiza kan hero itu, Faiza je cuma je cura. Ayah je cuma. Faiza, okay. Gama kani hero dulu, Faiza, ira akam jalati. Sumbek kan ada nama Gotan jalan, kalian cari itu. Gosa. Iya, nama Uman Sudan ni agar tem. Rakap de. Iya. Okay, fighting. Kamu dira hisau bikalam esa fi esa akan jalan. Abang kami lagi apa? Tegar udin dia bisa ye. Kaji ini juru kai kama dira, anak mak kama tu bertiga sama kaji tu kalau malu sih ni. Pakainya darah tisa. Justi, ayah darah tisa, lama fa. Ini ni jangan dicunta. Kama dira beri. Oh, dah lah tu dua. Justi, Sirriti sporti dalam okay. Hati kamu beri dah wasa, anak kenapa? Ambu, an, okay, nombor gua nama ni agalah. Saya ni jitu kasi ni je, nazar debe. Angge nama ram, mabo dah. Sporti ni agalah itu. Okay. Faizan, dira ke sao, dira akam jipiti. Dira kat ala apa? Ha? Dira fakenya, amala kat ala abdu. Dak maje juga, anu ibu dira amala lala kakab dia juga. Kata Awak bayi arah ruwet. sumber sama. Ha? Dua gizi ya, so akad ala arah kada akad ala tu kau kagum gudah tu kau kunjung. Eh, kena kena menang. Mata menang kau jasa. Ah, entar ni kena jasa. Kalau bagel ti, dira akad ala gudah tu senyum pedu ya tu. Apa pun ada lagi di di tiap kali adalah guru tios kes jelasan. Ifa maje. Gavi itu antum ada di sini. Faizan jalan leh ni kat di. Ni kat. Ya Rabbi guru kait nak guru titis baca aje balik aku. Pasal kan aku jadi sini. Okay.
Faayisaa jaalallee ni qabdi, ee ni qabdi. Yoo qabaatte eessa jiraata jaalalleen? Asuma jira. Darabiyaa fas. Oo, Suud Arabiyaa keessa. Okay, jaalalleen xeerato warra eessaati gaafiin itti buufti. Warra argee baati. Nyaadhamtee abdee. Hayi, abdee nyaadhamtee na ajjaare. Maaliif balleessa? Okay, warra argee baati. Okay, faayisaan hanga ammatti jaalallee qabatte keessaa jaalalleen dhugaan wajji dabarsite meeqa ni ta'a? Dhiira meeqa waliin jaalala dhugaatiif dabarsite? لا لم ان كان مالي في الجدة سيجاري بس ولا لا بجا لا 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 بوتي كبيرة ولا لا لا لوغان خو جينجر اتي اكيد لما بيرخوتو ندندو ها يا ليلتي لوغان شنو يرو لما ممكن اوكي فايزان ديرا هنگا رتي ادباتنين خيسا قا عربان الدباتن مزرا ولا عرفت تاني خد دوار الجيتو نجرب أكمل تاني الدوار عندو ولا رب سينما ها أوكي جيتشي ومرتي قال لي خي خد دوار تين سنين الدوار تاني يوجراتي جيتشي وماسون مالي جيتي لما خلينا انجمو خلينا نجي خاين نيس إنجاز خاطية تنس ار مستر حي قوتو مي جات تجر تعبر كسك وعندما راتب أنا بقول نايف ناجي تسيني ما جت لو ما خد دواني تاني بو أتلين ما جت خمين أدواتن مرت كان جت إيه هو اللي قوتهم بس جات شلوما جالي لي خيا خطراتي وجي اكيد تدباني يرون خراغ نديمو يرون دروبي يرالو يجو والكلشينيت الدباني نافي حالة جرينات ودن واسه يا وانا ما دي واجي جيرمون تقص نجرتي اكست الدباني يجو اوكي اوكي جالي لي هنك يروح هدو ما جي سيام وين جيت خم يروح هدو سنجا فاي نانجا ها فاي اوكي هاي جادي اوسون خجبين جاتو كان جاتون اوسون خجبين تي دو اجرتو نامن دا ديرا كان بريد كانوا ما اكات جاله تو تي في ما لقى دورالا وما جدم يو ولچنا كان كم حسابو بت هاي سانفران ما لقى بريد لا دي سيجا عايز اعمل لك بتاع لا والله ما لا أفضل على لك افرد هاي دي راح تنجلد بقول ايه اوكي نو ديرا كان جاله تو متي بير ديرا تن بي تو سو ديرا سني في مالك اول بريسي خان ديرتي سني بريدي اول بي تنغرو ولو من بينه اول بي تن غرو مجاني بريدا مالين لين دورال لهم ديدما بردا لما كان غير ساتو كفلتو سنجان قيام اول بي تن هاي نما ولين بيني اوتي دورا لا فدت هم بلغا نما ولين بيني لكن احنا سنجرو مالي بن يعني اوكي فايزا وصورة في الجرتو يروح الريبا خاتو جا وصور ديرة هاتي وفكرتي ونات دروغوت مالي ما عمري فكرت كذا هاي لسه الريبا خاتي يروح هاتو ديرة هاتي وفكرتي سو ونات دروغوت مالي خلي ودا دي سالاتنا أكيد ها ودا دي سالات اوكي ودوت سلام اوكي
Faayidaa jaalala maallaqa lamaan keessaa tokko fudhadhu kan fudhatu jaalala maallaqa. Jaalalaan kun. Jaalala fudhatu. Ayyee. Faayidaa gaaffii tana osoo sobni naa deebisa. Jaarsa imaana qabu hedduu miskiinaa akkasumattis hedduu fokkotu fi dhiira imaana hin qabne garuu kan maallaqa akkaan qabu lamaan keessaa kan filatu. Osoo hin kijibinitti jechuudha. Kaameraa hanqa malee likkiin jiru. Maal? Hola. Hola. ¿Cuánto dinero? Maallaqa jaallaa namni irra guddaan awwaachi koonni kun maallaqa nuu fadhaa. Ammoo ammallee mee baay'isaan hin mul'attu bar bijbijjee jira. Qoy baaseen si deebita ayyee malee na eegu baaseen si. Ayyoo abdee shoo akkam jaa. Bum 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 bum. Ayyoo. Fuulli miidiyaalee hawaasaa yeroo akka namoota akka dhalchuun beekama. Tataatu xiyyaarri miidiyaan nuuf fide tokko isiniif keessumaa qabadde dhoofe. Namni kun abdii shahu jedhama.